kabajamtu tadawatu televisioni mo'a bakka sin jirtanitti nagaa waaqayyo sin fabaayatu sin jecha ani margee tasfaati. Egaa daawwattoota keenya qophiin kun qophii foolleeti. Qophii foollee yeroo baay'ee dargaggoota irratti xiyyeeffachuudhaan iddoo isaan hojii isaanii hojjetanitti deemnee isaaniin haasofsiisuudhaan jajjabeessuudhaan dargaggootaa fi ogummaata yookiin muuxannoota kan jenne yaannu isiniif dhiyeessaa jirra. Egaa har'ammoo kunoo dhaabbata gurmaa'uudhaan hojjetan dargaggoota ciccimoo isaan gara dhaabbata isaanii deemne isaan wajjin turtii taasisuudhaaf achitti argamnee jirra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti turtiin keessaa nu waliin haa ta'u. Mee maqaa keessanii fi gahee hojii kee mana barumsaa eessatti akka baratte nutti hime. Galatooma, warri moo'aa fi maamiltoonni isaanii bifa kanaan nu barbaadu keessatti baay'ee gammanna. Waldaan aksiyoona urjii maayinii gandaa injiinariingii gammachuu keenya dhageessaa cimdeessaa gaaromsaan jedhama. Ogeessa jiyooloojistii Wallaggaa Yuunivarsiitiidhaan ba'ee dhaabbata kana keessatti immoo walitti qabaa boordiidha. Mee akkaataa isin gurmooftan nama meeqa taatanii gurmooftanii? Hayyee galatoomaadha. Bara 2011 keessa hundeessitoota nama 88 hundaa'e lafa onaa ture homaa hin qabnu turre garuu namoota 2-3 dura jiyooloojistoota ture isaa booda damee injiinaroota dabalannee erga ofii keenya walii galee maqaa kana moggaafannee booda gara kutaalee oromiyaa godina garaagaraatti gadi buunee hundeessitoota kana godinaalee oromiyaa iddoo adda addaarraa walitti qabanneetu dhaabbata kana nama 88 jalqaba hundeessinee yeroo ammaa kana aksiyoona gurgurura jirra. Bifa akkamiidhaan gurguraa jirtumee aksiyoona kana? Hayyee galatoomaadha. Durumaan dursa yoomi gubbaadhaa sii ka'u maqaan urjii jedhu kuni Oromoon urjiif bakka guddaa qaba. Sirna gadaa keessatti illee akka kanaa warreen ifa kennan keessaa urjiin warra kaaniif ishee qooddudha. Urjiis for all brides kan inni jedhus dhaadannoo sana achirraati fide waan ta'ee fi maqaa kan erga moggaafannee hundeessitoota keenya walitti qabannee booda karaa baankileedha gaaffii keessa riisii deebisuu fi karaa baankileedha kan nuti gurgurru qarshii namarraan fuunuuti. Namni kamiyyuu yeroo miseensa keenya ta'uu barbaadu yookaan aksiyoona gabaarraa bitu baankii dhaqee unka guutee waraqaa eenyummaasaa koppii godheetu aksiyoona kana bitatee gara maamila keenyaatti makamaa jechuudha. Mee jalqabbiin keessanii maalidha? Jalqabaa gaafuma jalqabdanii gurmooftanii jalqabdanii maallaqaa walitti fiddanii moo liqeeffattaniidha moo akkamittiin jalqabdan? Jalqabarraa liqeeffanne nuti hundeessitoota walitti qabnee hundeessitoonni keenya bu'aa qarshii keenyaa nuu ta'anii kaayyoo nuti jalqabuma qabannee kaane beekumsa qabeenya uumamaa fi qarshii kana riisaayikiliidhaan naawuloojii riisoors and kaapitaals kan jedhu qabanneetu kaane qabeenya kana uummatarraa fuunee jechuudha. Nuti akka wayii beeknu tokkotti fudhannee qabeenya uummatarraa fuunee ogummaa kana albuudaalee kana kanneen akka albuuda qorachuu, albuuda oomishuu fi ijaarsa waliigalaadha kan nuti hojjennu. Kanneen keessa kan hojii keessa galleerruus hin qabna qarshii kana walitti buufannee jechuudha. Yeroo tokko tokko amma namoonni qofaa qofaa isaanii deemu. Digiriin qofaa deema, dippiloomaan qofaa deema, dooktorii yoo qofaa deeme qofa qofaa deemuun akka sirrii hin taane teenyee mari'anneetu qabeenya kana walitti finnee, beekumsa kana walitti finneetu amma sadarkaa ijaarsa yookaan biwuldingii sirriirra jirra jechuudha. Barumsa gosa garaagaraa barattan jechuudha. Gosa tokko miti. Isaanis yoon maqaasii kaasee jiyooloojistoota, injiinaroota, ekonoomistootaa fi warreen sana fakkaatanii fi abbootii qabeenyaa muuxannoo daldalaa gurguddoo qaban jedha akkuma ibsa keenya irraa ibsus jechuudha. Gaamee hojii eessa faatu hojjettanii jirtu? Hojii akkamiidha moo kan isin hojjettan? Hojii ijaarsaa duwwaadha moo hojii kan biraanis jira? Jalqabumarraa kaapitaala kan erga hundeessaan hundeessee booda gabaarratti ba'a aksiyoonni kun jechuudha. Aksiyoonni keenya tokkoon ishee qarshii 1,000 aksiyoonni xiqqaan aksiyoona 5 qarshii itti 5,000 isaa ol 2,800,000 illee namni bitachuu danda'a. Godinaalee oromiyaa irra qorannoo goona jiyooloojii of oromiyaa jiyooloojii of Itoophiyaa adda baasnee hin beekna waan ta'eefi albuudaalee kana Gujii maaltu jira, Wallagga maaltu jira, Shawaa maaltu jira jennee adda baafannee booda fakkeenyaa fi naannawaa Finfinnee yookaan immoo Finfinnee jalatti kan waamamu Tulluu Diimtuu kireecherii guddaa yookaan immoo agirgeet giraabils dhagaa gurraacha dhiyeessii konistiraakshiniif amma heeyyama hooldi goone yookaan harka of gashanneetu jirra. Jibsamii fiichee shoo'aa kaabaadhaas akkuma kana heeyyama fudhachuutti jirra. Mojoo lafa jedhamu dhandhee hojii dhabdoota faana nama 263 faana walitti dhufnee heeyyama keenya geessinee heeyyama isaanii fidanii seera qabeessummaa kanaan albuuda kaa'onnin yookaan nooraa adii jedhamu dhaabbata duukam indastiriif gashaa jirra hojii qabatamaa jechuudha. Akka manatti himtetti nama lakkoofsi keessanillee baay'eedha gurmaa gaafa gurmooftanii jechuudha.
mina ma amma kana kemtin walitti gurmaaw dandeessani egaa namni amallisaa garagaradha tokkummaa kemtti qabaachuu dandeessan namma kana taatani gaaffii gaariidha inni kuni qabatummaan yeroo manjal qaba jedhe hundeessaa godinarra deemanii barbaaduun tooftaa hojiiti yaabelloodhannee booranadhannee dambidoolloodhannee roobduudhannee godinaalee oromiyaadhannetu nama 10-15 argannee amma additional yoo laalte magaalaa bulee horaadha boordii qabna nuti dambidoolloodha qabna naqamteedha qabna jechuudha kun tooftaa keenyadha karaa sanana uummata arganna gara keenyatti uummanni nu hawwata jechuudha baay'ee hundimne namoonni inuma dhufan ji'a tokko moggaasarran turre kapitaala xiqqoo arganneen kontiraataan deemne lafa qullaa deemne geejibaan deemne geejiba dhuunfaadhaan jechuudha kan namarraa fudhannee bakkaa bakkatti deemne turiisossoota kana kan nuti arganne uummatarraa jechuudha. Bu'aa argattanii tuume erga jalqabdanii bu'aa isin argattan bu'aa akkamiidha? Bu'aa nuti arganne tokkoffaa namootuma waliin hojjechuun bu'aa mataasaa akka qabu lammaffaa qorannoo heeyyamoon nan isin jedhu kun wiis miiliyansi miiliyoona 20-25 heeyyamoonni kun yeroo fudhatan namoonni keenya kan isaan hin beekne kanaan dura muuxannoo heeyyama albuuda fudhachuu biiroo oromiyaadha akkamitti ba'a godinaaleedha akkamitti ba'a aanaaleerraa akkamitti ba'a waan guddaa tokko gorsaa ogeessota jiyoolojistii yookaan damee albuudaa kana hin qabani. Sana argannee heeyyamoota kana of harka gashachuun keenya bu'aa dhaabbata keenyaati bu'aa hawaasa keenyaadha kana qofa miti gorsaan laannaa saayitii irra hin deemnaa GPS'n barsiisna ijoollee keenyaa akka ijoolleen keenya hojii ogummaa albuuda lafarraa fuudhanii duroomaa turan warri abshaal jechuudha uummanni keenya kana keessa galii nuti jennee waan ta'eefi nuti immoo kana uummata keenya harka gashuuf qabsoo halkanii guyyaa gochaa jirra. Gaamee gaafa gurmooftanii hojii kana ergii jalqabdanii booddee jechuudha. Muuxannoo argattanittu jireenya keessan keessatti yookiin hojii kana keessatti muuxannoo isa kanaan duraarra caalaa argattanittu mee dargaggootaaf barumsa ta'a kan jettanii muuxannoo maa argattan? Hayyee dargaggoota keenyaaf kan hin dhaamu ijoolleen keenya tokkoffaa walii keenyaaf vaaliyuu yookaan ulfaati nan kenninu nuti garuu walii keenyaaf bu'aa buusuu dandeenya waan ta'eefi ijoolleen qofa qofaa deeman yoo walirratti dhufan yoo ashwaarratti ijaaraman yoo cileerratti ijaaraman albuudaaleen naannoo akka salphaatti qashitti jijjiiramuu danda'a waan jedhaniif albuuda qofa miti yoo waliin hojjetan yoo waliin horsiisan yoo waliin qotanii dargaggoonni kun wayi tokko as fiduu danda'u jallisii fudhadhotamma. Damee walitti dhufe tokkoo fi dameen qofa qofaa deemu namoonni qofaa deeman hin mirkaa'an qofaa deemu nama milkeessu yoo gareedhaa walitti dhufan 10-30 isaa ol yoo ta'an garuu milkii guddaa waan qabanii fi dargaggoonni keenya iddoo jirtanitti walitti koottaa gurmaa ijaaramaa hojii ogummaa qabdan mana baattanii hin taa'inaan jedha dargaggoota keenya. Gaashi galatoomu. Hayyee isinis galatoomu. Ishi galatoomu maqaan kiyya Gulummaa Alamaayyoo Galataan jedhama. Gaheen koo itti aanaa hojii gaggeessaa dhaabbata kanaati. Galatoomi sirriidha. Nus kaayyoon hojiis kana cabsuudha. Kaayyoon isaanii jalqabaa. Riisorsiin iddoo biraa jira. Qabeenyi iddoo biraa jira. Beekumsi iddoo biraa jira. Oromiyaan immoo qabeenya lafa qabdi. Warra kana sadan walitti fiduudha jechaadha. Kaayyoon dhaabbata keenya jechaadha. Kanaafi namni beekumsa qabu beekumsa qaba hojiin barbaadadhee mana taa'u otoo hin taane yeroo addunyaan har'a gahe kana sirchi gochuudhaan namootatti siiquudhaan. Hawaasummaa faana walitti dhufeenya gaarii yoo uume ani beekumsa kanan qaba hojii akkasiin barbaada yoo jedhe abbaa qabeenyaa faana abbaan qabeenyaas ani qabeenyiin qabadhe qobaa fi eeggatoo hin taane qabeenyi qabu kana akkamitti gara caalutti hin cimsa kan jedhu beekumsa barbaaduun dirqama isaatti ta'aa jechaadha. Kanaafi warri kun sadan yoo walitti argatanii dargaggoonni keenya itoo beekumsa qabanii hojiidhamne jechuun beekumsa kootti kan siiqu hojii akkamii jira jedhee dhaabbatoota kun akkuma kana warra nu fakkaatan amanuutti amma dhaabbata kuristiraashiniidhaan albuudaan hojii isaatti rileetti hin qabne namni biraan beekumsa qabatee yoo dhufe akkamitti akka nufaan hojjetu karaa qabsiifna jechaadha. Kanaafi namni beekumsa qabuuf qabeenya qabu yoo walitti fide inni qabeenya qabus isa qabu hin dabalata inni beekumsa qabu immoo beekumsa jireenya isaa hin fooyyeffata jechaadha. Maqaan koo Iyyaasuu Abuluun jedhama. Waldaa Urjii Maayiniing & Injinarsii Kaampaanii keessatti gaheen koo itti gaafatamaa piroomooshiniidha. Kan inni hundoofne normaalii wantoota dipaartimentii adda addaa irraa walitti dhumne waliin mari'anne hojii adda addaa hojjenne turre hundumti keenya gara tokkootti finne walii wajjin immoo kamitti akka hojjechuu qabnu erga mari'anne booddee maalirratti akka hojjechuu dandeenyuuf riisoorsii maalii akka ofirkaa qabnu erga listii godhanne booddee riisoorsota sana irratti hojjechuu erqabne. Riisoorsota sana immoo normaalii lafoota itti argamuu danda'u hundumaa deemne namoota akka isaan namoota naannoo sana jiran illee irraa fayyadamaa akka ta'anitti akka isaan keessatti hirmaataniif isaanii nafeerre naannoo amma normaalii naannoo irraa eeyyama qabnu naannoo hojiin itti eegalle hundumaa irratti namoota abbootii hundeessitoota dhaabbata kanaa keessaanii qabna. Kun immoo kan hin goonneef normaalii namooti baay'een dhaabbatooti baay'een fayyadamanii duwwaa deemu. Nun namooti naannoo sanaallee dargaggoota hojii dhabdooti naannoo sana jira illee akka isaan fayyadamaniif
naannoo sana deemnee birrii isaallee sheerii isaa gadi buufnee akkaataa itti hirmaachuu danda'an goonee jirra. Akkasumas immoo naannoo riisoorsii kan biraan jiru namoota keessatti hirmaatanii kan jiran riisoorsoo sanarraa waldaa naannoo sanarraa imaaxaadhaan naannoo mootummaan hundeessee jiru irratti hojjennee naannoo sanarraa akka isaan gabaa gaariitti akka isaan dhiyeeffataniif harkaa fuunee gabaatti illee dhiyeessina. Ogummaa hojii nuyi hojjechaa jirru kana hojii namoota qabanii akkamitti hojjechuu akka barbaadan namoota yoo jiraatan konsaltingoonaa akkamitti akka isaan hojiin cheenii uummatanii hojjechuu danda'an illee haala mijeessinee hojiin hojjetaa jira kutaa Oromiyaa hundumaa keessaa jechuudha. Kanarraan dabalata normaalii hojiin baay'ee jira biyya keenya keessa garuu akkaataa hojjennuuf riisoorsii akkaataa itti fayyadamnuu fi namoota akkasitti akkaataa itti fayyadamnutu hir'ina isaatu jira. Nu amma normaalii riisoorsii irratti hir'ina hin qabnu Oromiyaa keessatti gin akkamittiin walitti dhumnee akkaataa hojjechuu dandeenyuuf isa hojjetame kanammoo akkamittiin gara gabaa gaariitti dhiyeessuu akka danda'amutu hir'ina sanaa jira. Nun immoo isa kana cabsuuf jennee kutaalee Oromiyaa hundumaa keessatti hojjechaa jirra. Amma normaal naannoo Finfinnee ta'uu hundaa'uyyuu malee faawundarootti keenya kutaalee Oromiyaa hundumaa keessa jiru. Inni kun akka fakkeenya gaarii ta'uu fi akkasumas immoo bu'aa urjii duwwaaftuu hin taane namooti dhuunfaallee carraa hojii namoota baay'eedhaa uumaa jirra. Iddoo dhannee hojii kana bannee biiroo adda addaa babbannee achitti hojii adda addaa hojjetaa jirra. Kanaaf ammayyuu namooti hojii hojjechuu barbaadan dhufanii hojii hojjechuu danda'u kan sheerii bitachuu barbaadan sheerii keenya baankii hundum baankii Awaash irraa baankii Oromiyaa Internaashinaal irraa baankii Sii Kooperatiiv baankii irraa argachuu danda'u isa kana. Kanaaf kottaan hojii hojjedhaa kottaan gaafadhaa wanta yaada qabdan kottaa isin karaa kan konsaltiin gochuu dandeenya hundumaayyuu konsaltiin gochuu dandeenya galatooma. Dargaggootaaf normaalii wanti fakkeenya taatee yaadu dargaggootii wantoota naannoo isaanii jiran beennaan walii hojii hojjechuun salphaadha. Akkamitti akka ta'u hojii danda'u riisoorsii nuyi fakkeenyaaf fakkeenya osoo dhibanne jalqaba gaafa walitti dhumne. Faayinaanshaalii homaayyuu hin qabne jechuu hin dandeenye. Hojii adda addaa irraa kan jiran ni jira baay'een hojjeta mootummaa turre normaalii. Isa kana immoo riisoorsii irratti hojjennuu fi akkasuma immoo yoo immoo wantoota naannoo keenya irratti hojjetan ogummaa ittiin hojjennu dhabne illee akkamitti akka hojjetamuu danda'amu namoota hojiin hojjechuu danda'anii hojii mari'achuu walitti dhufanii wal mari'achuu wal danda'anii immoo gahee hojii walii qolee nama hundi keenya fedhiidhaan gahee hojii eenyu iddoo sana fiitee akka gochuu danda'u erga mari'annee booddee gahee hojii walii qolnee walii hojjechaa jirra. Walii hojiin hojjennaan immoo bu'aa guddaa jira. Maaliifi iddoo hin geenye inni tokko ga'uu danda'uuf nuun amma kutaa Oromiyaa keessa akkaataa nuti arganne namoota kan hundumaa daayireekshinii hundumaa irraa fudhanne namoota. Daayireekshinii hundumaa irraa gaafa fudhannu isaan beeku caalmaa namni biraa waan beekuuf walitti dhumnee haala salphaadhaan hojii gaarii hojjechaa jirra. Kanaadha kan jechuu barbaadu kanaaf walitti kottaatii hojjedhaa waliin mari'adhaa nuun illee konsaltii singoonaa kottaa nu dubbisa.